Wajni jechuu dhiirota wajjiniin hin ciisinaa. Gaa'ela dura gonkumaa dhiira wajjiniin hin ciisinaa. Harka fuudhee akkam jirtu jaalatamtootaaf kabajamtoota hordoftoota chaanaalii kootii nagaa keessanii fayyaa keessanii nagaa kootii galata waaqayyoo baga nagaa taatanii har'as viidiyoo haaraadhaan gara keessanitti dhufee hin jira akka jaalatan abdiin qaba. Yeroo jalqabaatiif gara mana kootii kan dhuftan sabiskiraayib gochuudhaan maatii ta'a. Akkasumas immoo mallattoo bilbila gadhuudha yeroo hundumaa viidiyoo natattamaan akkasiin bira ga'u godhuu ni dandeessu. Yoo jaalatan namoota biraatiif sheerii godha. Har'a wanti inni qabadhee isiniif dhiyaadha jechuudha. Dhiironni shamarran maaliif dhiironni shamarran irraa maal barbaadu? Dhiirri tokko erga sinjaalanne taanaan gaafii hedduu keessaniitis asumaan asiin deebisa. Baay'een keessan gaafii garaagaraa na gaafatanii jirtanii waa'ee jaalalaa ilaalchise jechuudha. Dhiironni shamarran irraa maal barbaadanii kan jedhu isinitti hima jechuudha. Dhiirri tokko erga sinjaalanneetii waa'ee sirraa barbaada. Sana booddee si arguun barbaadu. Kanaafuu maalidha kan inni isinirraa barbaadu isaan isinitti hima jechuudha. Baay'een keessan shamarran jechuudha yeroo jaalala isin qaban waan gootan hin beektan hin dogongortu yeroo baay'ee jechuudha. Dhiirota wajjiniin wanta adda addaa raawwattu. Fakkeenyaaf dhiira tokko wal barta. Yeroo wal barte normaalii wal arguun normaalidha. Walii birbiruun normaalidha. Garuu isarra darbitanii immoo wanta adda addaa keessa seenuu qabdan isiniin jechuu barbaada. Maal seetana yeroo baay'ee jechuudha. Dhiirri tokko yookiin qarshii isinirraa barbaada yookiin immoo intalummaa kee kun fedhii foonii si wajjin raawwachuu barbaada. Kanaaf si bilbilaa, kanaaf si arguu barbaada. Dhugaa si hin jaalanne taanaan kana lamaaniif si barbaada jechuudha. Yeroo kana lamaaniif si barbaadu immoo amala akkamii akkasitti argisiisu ofii keessanii beekuu ni dandeessu jechuudha. Namni tokko erga dhugaadhaas hin jaalanneeti wayiif si jaalata waan si barbaadu san akka amalli inni sitti argisiisu yeroo inni si bilbilu wanti siin jedhu yeroo qaama wal argitan wanti inni siin jedhu wanta inni sirraa barbaadu san sitti argisiisa jechuudha. Namni tokko erga dhugaadhaas hin jaalateeti jaalala dhugaa siif qaba taana sababa waan biraa isaa haasofsiisuuf hin qabu jechuudha. Si wajjin hin ciisuudhaaf yookiin immoo fedhii foonii si wajjin raawwachuudha wanti isa jarjarsu wanti tokko hin jiru. Dhugumaas si jaalata taanaan boruus kan isaan waan taateef jechuudha. Yookiin immoo qarshiidhaaf karsii barbaadu taanaan jechuudha. Rakkoo si taasa. Yeroo baay'ee viidiyoo garaagaraa hojjettee jira kanaan dulallee arguu dandeessu jechuudha. Dhiirri tokko qarshiidhaaf sitti dhiyaatee jira taanaan jechuudha. Inni jaalala siif hin qabu yeroo sii bilbilu yeroo qaama wal argitanii yeroo hundumaa waa'ee rakkinaa sitti odeessuu danda'a. Yookiin immoo qarshii akkaataa qarshiitti sirraa liqeeffatee ta'u achumas jala hambifachuudhaaf jechuudha. Karaa kamiin qarshii irraa liqeeffadhu jedhee yaada jechuudha. Karaa kamiin qarshii irraa liqeeffadhee ta'u diida yookiin immoo karaa kamiin qarshii irraa fudhachuu danda'a jedheeti yaada malee waan jaalala si wajjiniin dabarsu. Namni tokko dhugaadha yoo si jaalate gara fuulduraatti daa'ima akkamii akka si wajjiniin ooluu, mana akkamii keessa akka jiraatan, biyya akkamii akka jiraatan wanta garaagaraatti sammuusaa keessatti kan dhufu malee. Waa'ee qarshiiti miti. Isin argitanii miti. Namni tokko garuu dhugaa isin jaalatu qarshiidhaaf sitti dhiyaate taanaan yeroo hundumaa rakkoo si taasisa. Yeroo hundumaa wayii tokko jalqabeeti jala osoo hin xumurinaa fe'e yookiin waan akkanaa hojjechaa tan jira qarshii na liqeessi siin jedha yookiin wanta addaa tokko siin jedheetu masii amansiisa malee wanta jaalalaa sitti naasa'u jechuudha. Namni tokko dhugaa si jaalata taanaan qarshii keetiif dhimma ittiin qabu. Qarshii keetiif dhimma ittiin qabu gonkumaa ati qarshii qabaatte qabaachuus baatte meebii akka obboloo akka waan si jaalatuuf yeroo ati qarshii kee asii fachite balleessitu hin balleessi waan akkasiitiif si fayyaduu danda'a siin jedhee si gorsa malee qarshii meeqa qabda qarshii bakka wanti inni si taasisa hundumaa hundumtuu jechuudha wanta qarshii wajjin wal qabate ta'a jechuudha. Namni tokko yoo qarshii dhabdee sitti dhiyaate yookiin immoo fedhii fooniitiif sitti dhaanan akkasuma bakka yeroo hundumaa kan inni. Si beellamu yeroo irraata yookiin immoo irbaata jechuudha. Irbaata si affeeruu barbaada yeroo hundumaa akkaataa wajjin bultu barbaada akkaataa wajjin wanta akkasii raawwatu barbaada. Garuu namni tokko dhugaa si jaalata taanaan jechuudha. Amala akkasii qabu dhugaa si jaalata taanaan boruu si giruyyuu jalaan deemtu waan ta'eef wanta akkasii sitti naasa'u haasaa akkasii sitti naasa'u gonkumaayyuu jechuudha. Boruus kan isaa akka taate ni beeka waan ta'eef. Yeroo hundumaa jaalala si wajjin dabartu yeroo hundumaa si bilbilu yeroo hundumaa iddoo addaa tokko si fuudhee deemudha wanti inni yaadu jechuudha. Innaa shamarran maal godhuudha kan qabdan? Shamarran maalidha kan isin irraa eegamu? Normaalii jechuudha akka garaa amantaatti inni isaa fudhannoo amadaa shamarran keessattis yoo ta'e maalinni gaa'elaan dura jechuudha.
gaa'elaan dura dhiira wajjiniin ciisuun dogongora guddaadha. Shamarraniifis dogongora guddaadha. Akka amantaa musliimaatti, akka amantaa kiristaanaatti karaa miiluu yoo dhufte sirrii miti jechuudha kun. Baay'een keessaan namni tokko yoo wal fudhate yookaan immoo akkamitti wal qabmasa maal jechuudha kun? Namni soogidda moo kan wal qabmasu akkamitti wal qabmasa namni? Dhugaasin hin jiraan. Akkamitti oduu waliin dhandhamin yookiin waliin bariin gara gaa'elaatti deemu maal jechuudha? Wanta safna akkasii maal nama? Sirrii miti bakka kun gonkumaan yoo jiru. Akkamitti sammuu keessa yaaduu hin dandeenye? Namni tokko ati dubara. Dhiira inni baru homaa wanti isa keessatti hafu hin jiru jechuudha. Si wajjinis raawwate nama fe'e wajjin yoo raawwate dhiira waan ta'eef homaa tokko miti inni homaa wanti inni hubamu hin jiru jechuudha. Sammuu isaatis of amansiisee jira waan ta'eef wanti akka ta'u wanti amalli of salphisu isatti hin dhaga'amu. Garuu ati shamara waan taate jechuudha. Dhiira kamiyyuu wajjin wanta akkasii raawwachuu hin qabu. Abbaa manaa keetiin ala akkamitti shamarreen takka dhiiruma argata wajjiniin wanta adda addaa raawwachuu hin qabdu keessattuummoo wajjiniin ciisuu hin qabdu. Shamarreen takka yoo horumte bichaadha kan ishiin dhiira wajjin jiru ciisuu qabdu jechuudha. Kun gonkumaayyuu sirrii miti. Dhiirri tokko immoo si jaalalli inni siif qabu sirraa ilaata. Yeroo argite hundumaa waan akkasii raawwata wajjin hin taanan maal si jaallata inni kan erga si fudhatee galee maal si wajjin hin godhuudhaaf inni gara fuulduraatti kan yaadu si jibbaa deema malee si jaallachaa hin deemu. Kanaaf amala shamarranii keessatti jechuudha. Dhiirri akkashee jaallatu, dhiirri yeroo hundumaa akkashee barbaadu kan goosisu ulfina ishiin ofiif qabdu jechuudha. Yookiin immoo iddoo ishiin ofiif kennite jechuudha. Ati ofii keetiif baay'ee hin qabdu taanaan, ofii keetiif of hin kabajju, ofii keetiif iddoo hin qabdu taanaan yeroo namni si salphisuudhaaf yaadu fakkeenyaaf dhiirota biratti dhiira wajjin hin deemtee wal argite yeroo inni waan akkasii si gaafatu akkamitti tole jettee inni taanaan jechuudha. Of salphisaa jirta. Maalitti beektaa akka inni gara fuulduraa si wajjin hin jiraachuu yaadu? Bara meeqa wajjin dabarsitee isa wajjin maal fa'a wajjin haasoftan isa wajjin jireenya keessatti erga wal barteeti guyyaa meeqa ta'eera? Baay'een keessatti dhiira tokko bartanii oduu ji'a lama ji'a sadii yoon guutii wanta adda addaa keessa seentanii sana booddee jireenya keessan bittintan godheessin keessaa jireenya keessan keessaa ni ba'a jechuudha. Ati immoo kan yaaddu fageessitee waan taateef borusitu cabee hafa. Kanaafuu shamarran dogongorri isaan qaban jechuudha. Baay'een shamarran hedduu shamarran baay'een wanti isaan dogongorra dhugaan siin hin jedhee yeroo baay'ee dubbadheen jira kana keessatti jechuudha. Wanti isaan dogongoran kana. Wanta akkasii raawwachuun qabdu shamarreen takka juuhoo heerumtee heerumaan haalattee jiru oduu gaa'ela keessa hin seenne dhiirri tokko wajjin rafuu gonkumaayyuu hin qabdu. Kun dogongora guddaadha. Dhugaa waaqayyo kun dogongora guddaadha. Sirrii miti gonkumaayyuu. Baay'een keessan keessattuu biyya Oromoo keessan wal qarshii argitanii biyyuma keessatti illee jechuudha. Bakka namni tokko si jaallate dhugaa hin beekne garuu nuyi shamarran jechuudha. Amala keenya keessatti hin beekne wanta nu fayyadu wanta nu fayyade bara adda baasnee beekna garuu homaa miti jijjiiramuu danda'a. Wanta akkasii hin jiru akka inni jijjiiramu maalitti beektaati? Meebii jijjiiramuu dhiisuu danda'a inni akkasumatti itti fufuu inni meebii sababii fedhii foonii qofasii wajjin yeroo inni baay'een dhugaas ni jedhaan dhiira harka dhiibba keessa jechuudha. Parsantiin 75 ol shamarran raaqaa qarshii barbaada yookiin immoo fedhii foonii barbaada. Baay'een isaanii warra haadha manaa qaban warra daa'imman qaban shamarree biraatii wajjin wanta akkas akkasii raawwachuudhaaf kan fiigu jechuudha. Malee shamarran yeroo hundumaa wanti naan isin jechuu barbaadu baay'ee namni tokko ofii isaatiif iddoo hin qabu taanaan ofii isaatiif kabaja hin qabu taanaan ofii isaatiif iddoo guddaa ofiin kennu taanaan jechuudha. Namni iddoo guddaa kennuuf hin danda'u. Yoo ati of kabaje namni si kabaja barra miti. Yeroo hundumaa baay'ee keessaniin akkuma eeggattanii itti fufaa dogongoruu qabdan as biratti yeroo hundumaa baay'ee yeroo baay'ee viidiyoo adda addaa irratti dubbadheen jira. Shamarreen takka baay'ee ofiif kennuu qabdi. Shamarreen takka iddoo ofiif kennuu qabdi. Iddoo ofiin qabdu taanaan namni biraa isheedhaaf iddoo kennu namni biraa isheedhaaf hin kabaju. Meebii dhiirri tokko jechuudha amala kee beeku gara keetitti sobaan dhufeellee jechuudha. Sobaan dhufee odoo siin jaallateen dhufee tokko fedhii fooniitiif yookiin wanta adda addaatiif sitti dhiyaate dhugaa siin jedhaan amala keetirraa kan ka'e dhugaa jaalalli dhugaa isa qabuu danda'a. Sii kalee yoo ati baay'ee of kennite namootaaf kabajee ofii keetii yoo kabajaa ofii qabaatte jechuudha. Ofii keetiif yoo iddoo guddaa ofii kennite ofii keetii of salphisuu baattee bakka deemtu hundumatti bakka wanta gootu hundumarratti wanta haasoftu hundumarratti ofii keetiif baay'ee eeggatta taanaan
dir tokko akkasitti sin daffaree to yookiin immoo salphaatti sin ilaalee fedhi gaafii akkasii sin hin gaafatu jechaadha. Dogongora akkasiin dogongorinaa isiniin jedha keessattuu warra shamarranii. Viidiyoo kana yoo jaallattan shamarran biraa bilallee ga'uu qaba jettan yoo yaaddan namoota biraatiif sheerii godha. Akkasumas laayikii godha, sabiskiraayib gochuun dagatinaa. Galatoomas nan jaalladha. Baay baay.